Wa hisaabuhu ala Allah. Eenyu jedhe kana? Eenyu jedhe kana? Rasuulaa bar alayhi salaatu wassalaam. Namni kana jee ka salaate qiblaa garagalee, ka zakaa kenne, maqaa isaa eeggate, qabeenya isaa eeggate, dhiiga isaa tikfate jedhan. Waree isaa, maqaa isaa illee balleessuu hin eeyyamu jedhan. Eenyu jee akkana? Rasuulaa jee. Maqaa biraa ni qabaa? Hin qabu namni jettu. Rabbi tokkichaami? Maqaan keenya hoo? Takka moo lama? Tokko. Rabbi tokko, maqaan keenyas takkichi maami? Mee namni na laaluu jirtan, kanaa wajji jirtan, akkan jedhe ji'a. Kanaa wajji jiru qofti, ati asuma taa'i, suuqii keetii wajji jiraadhu. Wal gaaddaa yaazan wal qabi boo tayaayas tajabaabatu wal ziyaari kana wal ziyaari. Qophaan jiraatin naman akkana wal qabiin siin jee, wal qabi boo, waluma qabii ol qabi, duuba wal qabii ol qabi. Yoo kawaarijaa taate mala qophaan taa'in, wal qabii ol qabi duuba. Kanaa bar dubbiin. Yoo shi'aa taate malee akka qophaan teeny, wal qabii ol qabi duuba. Wal qabdee ol qabdee ka qophaa taa'uun laalaa fi haftee abaashii ka gannatee irraa hafe yoo jiraate qophaan laalaa'us. ለማንተ አንድ ሆነን አለኛ አይደለም እንዴ? አንለያይም። ገና ቢመጣም ሚቀኛ ሚያወራ ኦሮምኛ ቢፈልግም፣ አማርኛ ቢፈልግም፣ እንግሊዝኛ ቢፈልግም፣ ሶማሌኛ አይደለም እንዴ? Walii galtee waliin galtee wal dhungadu, waliin farrabi, waliin farrabi, wal dhungadu. Afoonaan illaa jiiboo maal taate san dhiiraa akka waliin dhunganne immoo walii gallee. Banadhu harka kee gara Rabbiitti, bal'ifadhu harka kee gara Rahmaanitti. Ilaahii koo, ka samii kana uumtee, ka dachii keenya situ beeka, mul'ata keenya situ beeka, yaa Rabbi bakkaan nu gahi. Dhaba qabnaa, dhaba keenya kanaa yaa Rabbi nu ilaali. Wallaba qabnaa, walii galteedhaan yaa Rabbi nu jijjiir. Hiyyummaa fi rakkinaa, beelaa fi deegaa, gabrummaa fi waldhabaa, waldhaba kana hadha Rabbi sirraa kaasu. Aboo libbi bal dhaggeeffadhu. Diignee bar Wayyaanee, diignee bar Abaashii, akkanuma akkanami jaarree bar mootummaa jaarree moon jaar warri jaarte bani harka kee gara Rabbiitti. Jaarree mootummaa bar ni jaarree Wayyaanee kishim shishin qubsiisi jenneen ijoollee keenya kareefu ishee amiin dubbatan san qubatamoon quban. Baabaa kiyya, maaliif ol kaate? Afi mee usaa mee warra kana la maaliif ol kaatan? Mee numa usaa, rabbumaa jaati gurbaa, maaltu ol si kaase? Ajaa'iba, ajaa'iba! Gartanii ol kaasinin jeen jee duuba maaliif ol kaatan? Nama ol ka'e waluma garra laal. Bani harka kee gara Rabbiitti. Yaa Allah! Diigii qofaa miti, amma maal jenna? Jaarii kadhanna boo, ni taati moo hin taatu? Gannateef miseensa isaa, Umar Kombolchaaf miseensa isaa diigi jenne Rabbitti himne bar. Diigamte moo hin diigamne? Amarra hoo maal kadhanna boo? Jaarii kadhanna boo. Nu eegaltee jirta Shee Hajjii Ibraahimiin. Nu eegaltee jirta Shee Amiin Ibrootiin. Hanga gandaan nu ijaarii kadhannaa bani harka kee gara Rabbiitti boo. Bal'ifadhu gara Rabbiitti. Yaa ilaaha al-awwaliina wal aakhiriin. Itti caban, itti kabalaman. Wanni Doktoor Jeelaan itti laffa'an, itti ta'aban sun ikhlaasaaf yoo taate, waan hanga guyyaa qiyaamaatti hin diigamne, dhaabbata hanga guyyaa qiyaamaatti sadaqatul jaariyaa nuu taatu, yaa Rabbi nu ijaari nuu. Allaahumma aamiin. Walii gallaamii? Eega akka walootti kadhanne, akka dhuunfaa keetittin sii kadhadha. Namni haajaa Rabbi biraa qabdu qofti harka kee banadhu gara Rabbiitti. Namni haajaa qabdu qofti dantaa keeti. Haajaa kee sumaa fi sumaatiif beeka. Rabbii keetti himadhu. Ani wannin kiilomeetira 800 ol Beddelleerraa as dhufuun 1070 kiiloomeetir ነው። Kiiloomeetira 1020 deemee wanni dhufeef daawaa gochuufii miti. Waan amalaa tokkoof na beekan saniif na waaman. Ni dhageessa. Haraaraan seeyin hin dogoggorin. Haraaraan qabuwan. Wanni dhufeef gurbaan kun du'aayii kadhata jedhan xiqqummaa kiyya kanaa wajji. Rabbiis ni kadhata, namas ni kadhata. Walii gala. Saniif anaaf sii walin yaaman. Har'a carraa godhee Rabbi waamicha kana tokko nu godheen walin nu fide. Yawmal qiyaamaa fuuldura isaattis akkuma kana wal ga'uu teenya. Ilaahi, yoon ikhlaasa hin qabaanne ta'ellee har'a ikhlaasa nuu kenni. Waan hin har'a fuuldura ummataa ulamaa'ii dhaabbadhee kadhadhu kana. Yoo sujuuda tokko si biraa qabaadhee, ardii maasha gaafa fuuldura keetti wal keenya. Yaa Rabbi, shaamaa nun godhini. Ikhlaasaan Rabbiin cufa keessanuu Rabbi isin haa milkeessitu. Harka kee ammuma dandeesse Rabbii kee dura qabadhu mee. Yaa Rabbal ardi wassamaa. Biyyi keenya nu malee dhaba biraan qabdu, har'a za'a kana keessatti numa wallaalaa kana if dura nu buufte. Haadha keenya, abbaa keenya, obbolawwan keenya as tattaa'u kana, ka Rabbi biraa waa qaban je'ee nu eegu kana, Ilaahi, ummata kana laali, niyyaa jaraa laali, ka masjiida jaaruu fedhus, ka madrasaa jaaruu fedhus, ka if ijaaruu barbaadus, ka qaraatiin karaatti jalaa haftes, ka intala dhabe, ka ilma dhabes, ka jaartii dhabde, ka jaarsa dhabes. Hunduma keetu Rabbi muraada keetii Rabbi si haa guutu. Rabbi niyyaa kee siif haa guutu. Yaa ilaaha al-awwaliina wal aakhiriin. Saba koo, lammii koo, ummata shahaadaa walitti nu hidhe. Gaafa fuuldura Rahmaan dhaabbanne nama guyyaa har'aa irraa gaafatamu utuu hin taane, nama badhaasa harka mirgaatiin fudhatu Rabbi nu haa taasifatu. Allahumma amiin. Du'aayii kana kadhaan argannee bar, laaftutti hin argannee bar. Ee wallah, kadhaan argamee bar. Hiree kana akkanumatti hin argannee bar. Yaa Rabb, waan har'a madrakii kana irratti kadhatamu, waan ati kadhatte, waan an kadhadhe, waan mashaayikni gurguddaan ganaa kadhatu, ka sila kadhatanillee, takkittii ka lafatti hin hafne, ka fuuldura kee dhuftee qeebaltiinsi yeroo dhiyootti bushraa saarraa nuu taatu Rabbi nuuf haa taasisu duuba. Mee akkanumatti harka kee bani gara Rabbi. Nama madrakii bakkan dhaqe cufatti na gammachiisu. Lixa Oromiyaatti yoo yaamne, Baha Oromiyaatti yoo yaamne, Sheeyikas Naggaadee Sheek Jamaal Aliyyii kan reefuu birrii 50,000n nuu bane. Aruuza tokkon itti dabala boo! Nama har'a madraka kana ittiin banannu, ulaan diinii, ulaan duniyaa, ulaan aakhiraa, naggada Dirree Dawaa qofaa miti naman asmaccinnaa laakii. Hin dhaga'amaa? Guyyaa Khamisaa Dubaayitti nagaduu, guyyaa Jummataa Makkatti sagaduu. Rabbi na haa taasisu ka jedhu nama tokkon itti idaadha boo. Hin dhaga'amaa? Amus Dubaay managgad, Jumaa Makkaa masgad Sheh Ahmad Qallaa. 70,000 birr. Allahu Akbar. Amus Dubai managgad, Jumaa Makkaa masgad Sheikh Ibrahim. Allahu Akbar. 20,000 ብር። 7,000 ብር። ማን ነው? Amus Makkaa, Amus Dubai managgad, Jumaa Makkaa masgad. Acciruu. 20,000 ብር ሙፍታ። Eega silaatii asuma jiru. Birrii meeqaan as jiru? 20,000 ብር። 20,000 takbiir. Rajjimuu meeqanatti himu? Haya, Allahu Akbar. Asirii birriidhuma gaafadhaa hin jiru nu bira rakkinnii jedha takbiir. 10,000 ብር ደረሳ። አሁን ገና ነው የተነሳ። ስሙ ማን ነው? ሼክ ሸሪፍ ኢማም። Sheekh Shariif Imaamuu birrii 10,000 100,000 waamuu jedha gaalii maal taatan isin? 50,000። Ere dheeraa, ere dheeraa, አሁን ገና መጣ። Allahu Akbar. Kabajamoo Obbo Jaafar ማን ነው? Obbo Jaafar Maammadii 50,000 warri kudhanii hidii jedhaniiru wana kudhanii. Ere ere ati turime turime maal taate saati. Allahu Akbar. Nama daaluun argadee bar ቁመቱም ፊቱም ፍትፍቱም የሚያምር ክፈተው እጅን ወደ አላህ bani harka kee gara Rabbiitti boo gafalaachee si argeera laal haraaraa si jira walleenu harka banachuu dadhabdee bar si dirreen dirree haraaraa miti dirree mirqanaati bani boo harka Rabbiitti ya Allah ya Allah nama har'a waan qabu nu kenne yaa Rabbi rizqii samii jiru kadachii jiru yaa Rabbi naa kenniif du. Muktaar Shamsuddin Sheekaa qarshii 15,000. Muktaar Shamsuddin Sheekaa. Shamsuddin Sheekaa 15,000 beekaa jedhee bar Allahu Akbar kabajamoo Ahmad Abdoo asiq iboo asiq asiq naman abbaa mudawwarii alal khayrii Ahmad Abdoo dheeraa 50,000 fideeraa narraa qeebalaa daraa seeraa jedha. Maltaati booti takbiir warri 50 VIP ገላስን VIP VIP ግቡ። አዎ እንዲህ እንዲህ ወደዚህ ግቡ። ምን ሆናችኋል? Awwee jechuudha. Warra 50 qofa fudhadhuuti achi booda warra Sirru maqaan keessanoo? Nuuraddiin Muhammad Bashiirii 20,000 sii fideera abshirii naan jedhee bar. Salaam Allahu Akbar. Muhammad Ibrahim Muhammad Ibrahim eenyuuti? Usmaanee 30,000n madrakiitti ol baanee jedhee. Allahu Akbar. Muusaa Abdullaahi gammanneerra wallaahi nurraa gabaaf siyaasaa an fideera 30 jedheera. Takbiir. Allahu Akbar. Ahmad Rashiidee 20,000 fide moo 5 fide? 5 fide. Wallahi nama guddarraa numa qeeballaa baraan kuma argame akkanaami. Allahu Akbar. Rajjal Rajjal Umaree meeqa? 20,000. 20,000 ብር takbiir. Ere gabbataa waan qabu hiixatee Rabbiin abdataa ውጣ እንጂ ወደዚህ maal taate moo እንኳን በሰላም መጣ። Allahu akbar። መሐመድ ኢብሮ ሳሊሕ 25 milkaa'uun barbaada kan namistii jedhee bare። Allahu akbar። እንኳን በሰላም መጣህ። ተክቢር ቀለው duraanuu si yaadeera malloo ና እንጂ ወደዚህ ሆናችኋል። Maqaa keenyuni Abdulhakim Muhammad 10 hangonuman qaba du'aayinaa kadhaa akka Rabbi narraa kaasu chiggirii haadha manaa kootiif ana jidduu immoo fiqirii difina malee immoo barbaadu zirzirii jette inta 10. Allahu akbar, gammachuudha. Warri gammachuu qabdan qofitti harka bana, harka Rabbitti banaa bo. Ya Allah, ya Rahmaan, ya Rahiim, ummata madraka kanarratti ol bahe, ka 50, ka 30, ka 20, ka 25, ka 10, ka 5 cufaahu, yaa Rabbi naa milkeessi. Allahumma amiin, ya Rahmaanu amiin. Ta warri VIP nuunji jara kana addattin kadhaafi bar isaaniif Sheekh Jamaal Aliyyi, Sheekh Jamaal Aliyyi si yaadeera biyyi ol kottaa boo. VIP dhaabbatu jarri, ashaabul yamiini ma ashaabul yamiin VIP obsa, warri obse aannan goromsaa dhugaa bani harka Rabbitti boo. Sheekh Jamaalii wajjin addattiin kadhaaf warra 50 jajjabaadhaa, warri 50 Ahmad, Ahmad dheeraa, Ahmad qallaa, kottu waliin jannata galla. Rabbi siifa kennu imaana.